jecha qubee shanii. Lakkaawameen dhumuu beekumsi baananii hangaan beekuun himaa hedduun beeku'anii hedduu beekuus baatan tokko wallaalanii tokkoon beekaanis jecha qubee shanii. Qubee qofaa miti waa hedduun saashanii horoo mataan isaa uumaa barkoo shanii harkaa miilli afurii mataa waliin shanii qubbeen saatii wajjin shanii bakka shanii. Taligaan bulchiinsaa gadaan saatis shanii abbaa malkaa hundaa kan odaa shananii isa keessaa maddan booranaa bareentos bare'aantuu fi boro'aanaanii maqaa saba kiyyaa kan ittiin na beekan Oromoo jedhanii. Kan nawaamu dhufuus maqaa kana dhawee niin owwaadha jalaa sagalee ol qabee eenyu kan naan ju'us maqaa kiyya dhabee ittiin hima tolchee daranuu lallabee. Jechuma tokko'ee jecha qubee shanii abaacaadhaan hoggaa barreessanii. Hikkaan isaa ammoo shanii bakka shanii seenaadhaan hoggaa tarreessanii. Oromoo barreessuuf qubee shan katabna shanan keessaa ammoo oo sadii qabna oo jechuun Oromoo oodhaan jalqabnee oodhaan goolabna. Raa jechuun rabbii tokkicha rabbii Oromoo waaqa gurraacha. Oon lamadaa odaa caayaa hora guddaa mallattoo sabaa faajjii sirna gadaa. Maa jechuun manumaa masaraa mootummaa galma guddichaa manseera dhaddachaa. Oon sadaffaa oduunis tan odaa seenaa Oromoo waa'ee sirna gadaa. Seenaa qofaa miti amantii fi aadaa heeraa fi seeraas gootummaa fi dada raaga Oromoo irbuudhaa fi waadaa jecha gabaabaadhaan waliigala eenyummaa saba Oromoo hundaa. Oromummaan faayaa waaqayyoon na dibe owwaachuu qofaa mii mataa ol qabee booneetiin dhaadadhaan qumatii jedhiibee. Jechi jechan caaluu siikkaadhaani maqaanis jechumaa ittiin wal beekanii malee maqaadhaa fi abbaan maqaasanii matuma galeehuu hariiroon qabanii ja'ammoo maal ja'ansaa hayyoonni afaanii. Waan fedhan ja'anis isaan haa ja'anii kiyya ni caalanaaf jechi qubee shanii maqaa kiyya taachaa Oromoodhaani. Maqaan ofiin goomuu dharaa miti dhugaa eenyummaa koo ibsaa yoon leellisees bagaa waan hin leellisuufis guutuun qaba ragaa. Ragaan koo seenaadhaa hayyuu iyyaafadhaa kitaabban dhabdanis manguddoo gaafadhaa odaan oduu qabaa irraa odeeffadhaa. Seenaan daawwitiidhaa kan ittiin daawwannu arrara dhaabbannee mee kalee haa mil'annu. Aaxee Toodiroos baanan inni Goondareedhaa kan Aksumii ka'ees Yohaannis Tigreedhaa Minilikis ta'u kan Ankoo Barreedhaa tokko kaan duubaan itti wal dabranii ona walloo bal'aa qawwee weeraranii garii habaleedhaan mataarraa muranii kaanis lubbuu wajjin qarratti haranii dhiiraa fi dubartii ijoollee fi manguddoo tokkollee maaranii kan harka kennillee mohamnaan gabraa boojuu gurguranii gariin baqatus gama Suudaan laf qaxxaamuranii eenyummaa qofaami amantii isaanillee humnaan geeddaranii jahannam azaaban kan hafees lubbuu itti guraaranii. Walumaa galattuu weerarri Abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'u dhufaa dabraan isaanii wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti saalfachuudha qaban sullola qaanyiiti lolli isaan ibsu duguggaa shanyiiti. Amantii qofaami aadaas booreessanii seenaa qofaami eenyummaas dhoysanii fixuu dadhabanis hunda balleessanii gumaayee jechuu dhageessanii makkanni saraayyaa guddaa sanjiisanii. Raayyaa fi asaboo wayyab Tigreessanii muraasa wallootis ni amaareessanii hambaa habalee cittee yaafuu naannoo yaaboo seenaa warra raayyaa eenyummaa asaboo booranaa fi marsaa waa'ee warra baabboo gubbaa laaftuu dhaqaa iyyaafadhaa qobboo. Seenaan waldayaatis kan warra himanuu godaannisaa jira ifima inninuu waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. Magdalaa Tararaa cuhat barakkate yeseetuun annaawqim wanda አንድ ሰው ሞተ
nuun jetti dabtaraan seenaa faalleessitee suuraa reefka Tewoodiroos shugguxii qabsiifte akkasii miti immoo dubbiin dabaafte jajjabii warqituuti jedhan Tewoodiroos ajjeefte. Isaan dhoysaniis faranjiin katabteeti jirti duuba Tewoodiroos immoo warqituudha dhiirti. Lolli matammaatis lola akka tokkooti kan Yohaannis gorra'ee darbuush qofaa miti dhageessan hin beeku aybii Tigree takka yaa mooraa beetuu warkaa yeslaam beetuu makkaa dhaadannoon Yohaannis gaafa wal lodhaanu addunyaa hongoyne akhiraas hin dhabnu nu shaadaa qabannee maataba ni dhannu warra je'eetuu islaamonni walloo sokkaa hiriiranii humaantamaan biyya Suudaan baqarra turanii hijaasaniif jecha warra maahdistotaa wajjin hiriiranii amduromaan geessan Yohaannis mataasaa irraa muranii. Qarooma hangafaa kan shanan gibee maalayyaa kan dhaqee arkaadhaan taajjabe dhageettii qofaanuu meeqa ajaa'ibe. Seenaan warra Jimmaa kan Jimmaa Abbaa Jifaar kaantu kaan daranii kan Iluu Abbaabo. ባለ ብዙ ፈረስ ባለ ብዙ በሬ ጮመን ገብቶ ቀረ የጎጃም ገበሬ ጀት ወለሎን ሳኒ ተነፋን አማራ አፋን ኦሮሞቲን ኢሲኒፍ ጅጂራ ቆቴ ቡላን ጎጃም ሳወን ሄዱ ቀባ ጋንጌ ፊ ፈረዶስ ጋንጌይ ሶ ጌጅባ ወለጋ ወራኑፍ ዘራፍ ጀቻ ዱፌ ሂንዴቢን አሞ ጮመን ሴኒ አፌ አናም ኢሳኒ ከን ወለሌይሴ አንዳም ሱመሲቲን ኢሲኒፍ ሴኔይሴ ጎቱማን ኦሮሞ ከነ ፈካተጋ gama maccaatiinis kan warra wallaggaa. Qawween beeku gujiin eeboo malee waraanni Minilik qawween itti duule laalee waa dim jedhaa gujiin dib jedhaa je'e firraa gujiin waanju wallaalee ni use firraa akka malee nahee akka maatawre baasaa itti bahe. Duulli Minilik kan diida Booranaa baayoloojikaal qaban mi'oota waraanaa. ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaa sooqiidhaan. Kan moyyaalee gadii kolonii faranjii kan Ingilizootaa jalatti kufe achumaan Keeniyaa baanan ta'e hafe. Achitti sinafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee lakki nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa sehe gosa galee garreenis Somaalee ta'ee bakkatti badesan warra isaanii sehe. Afaan tokko qaban hundinuu waliini afaanuma Oromootiin waliifis galanii afaanuma Oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'utanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundalle yoo dhaban gam tokkoon ammoo dandamata qaban sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gad hin dhiifne ammaas harkaa qaban. Seenaan Arsiidhaatis kan sikkoo fi mandoo diida dhaqaatii gaafadhaa manguddoo. Hin beeku Minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi jeen eesuma saada argee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo diigaatis naman goomne ture ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nammaarin yoon ansimaare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawit je'ee Minilikiis nagaarit hatume mala dhooytu isaa xaayituufi simee. Yaa bada Minilik yaa jaarsa xaayituu gabbar jettee kanatti dhayitooytu gurri abbaa duuba immiyyee je'anii waan siyaamanii fu'aatiif hin beektu taatullee dhiirti xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan malasii dhooytu. Je'eeti je'an itti hime dhugaa leenci haati deeyse leenji solmi diigaa. Hordaan buqqa'ee lolli mandihullee Minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabanis eeboo isaanii malee dafeen cabne Arsiin ganna saddeen lolee. Lola hadhaawaa gaafatti azullee harka muraadhaa fi harma muraa anolee leenjison injifanne Minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. Minilik dhuunfatus Arsii weeraree naman goomni ture leenjisoo diigaatis seenaa dhageeddare seenaa fafaa nagayaan gabbaruusan gonkumaa jijjiire. Gama Arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf daargeen yaalee ture ni mancaasan ammoo muceedhaa fi yaayyaa aliisree. Walda Gabreen dhufnaan Karrayyuu cabsee karaa Awaash Arbaa dura dhaabbate ammaas bordodde irratti ittisaa roobaa. Dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fugug jaamti Harargeen tun durii malkaa odaa bultum caffeeraa baadoorii
weerarrisiitis fuula lama qaba kan nafxanyootaati fi sanduraas araba turkoo Egyptian kiyyoora of baashaa arab tuuttoo warra xarmuushaa dinnee didaa jee ballaa buubaa araban gabbarru nuti walaba itti aanaan saatis galmoo hormoosoo qoocarbu ilolaaf karaa ona jaarsoo mala dhooytuun saanii guddaan caammaa nuuri abbaa dhaddachaa hayyuu raabaadoori hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada morma kaayan daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabne karaa galaatu kanaa jeejan caammaa nuur daddabaan karaa gamaa turkootaa fi misraa warra halaalaati dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaga oppidi'oo isaanii warra jogolaati tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan minilik walakkaa argee akkas jeen jaan Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee dhagaysiifi nimaa Abdullaahi mootii anin amanu wadaay galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya barii oppidi'oo kiyya taataa nagayaan gabbarii salaamatuu canaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara wadaay galmoo maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa je'e wadaay galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa sassaabbadhu je'een atis bakar waaree arra guyyaan keeti diinni nu weerare lolli calanqoo lala boodaati caphamaayyi kan sirna gadaati gaafattii calanqoo qawwee huusaan sehe aara qawwee sanii hurree roobaan sehe wayyaa afran qalloo wajjiin gallaasa sehe walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan wallee fakkeeysanii hoggaa wal dammeeysan caliin calanqoo guyyaa badiin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne gaafattii calanqoo samaaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeknooloojiidha bifamtuu lafaa jalqaba uumamaa bu'ura seenaa qubsuma ganamaa handhura biyyaa yaa'una tuulamaa shaggar baanan ammoo magaalaan Finfinnee yoo magaalummaadhaa takkasitti nafne kan baharraa ka'ee gama lixaa dabru kan kibbarraa dhufee kaaba qaxxaamuru kan hundaatuu daandiin suma keessa dabraa kan booleedhaan bahus keessaa barara akkuma biyyaattuu hin jiru karaan kee malee kabiraa oomisha biyyaatis simatee hiraa tapha siyaasaatis siituma zawwiraa gamtaan Afrikaatis suma keessa jira kanneen hundaa wajjin maqaan kee guddaadha ala malee ammoo keessatti badaadha oromoodhaaf ammaas daranuu fiddaadha magaalaa Finfinnee yaa Addis Ababaa naaf deebiftaa laata gaafii takkaan qaba lakkoofsi ummataa kee miliyoona hedduu meeqamee oromoon atif keessaa qabdu hangi jiru sunis jiruunsaa dararaa horachuun danda'u harka duwwaa jira tana laal kunu fafti tiitan duraa nin bal'adha jettee oromoo buqqiftee halaala geessita oromoo qofaa mibar oromummaadhaas waliin fageessita hoggaa buqqiftuus beenyaa tokko malee goosharra shii baafta kan mirga gaafates akka gootu moojii gurtee dhabamsiifta yaa bada Finfinnee yaa Addis Ababaa magaalaan akka keetii kan addunyaa gubbaa guddinni isaanii oloo kan kee ammoo labbaa maastar pilaaniin kee karoora dabaa baallamni kee sobaa waadaan kee kijibaa dhugaa dubbachuudhaaf haftee dhaphaa jennee obsine kajabaa ammataatu garuu obsaasni fixatee oromoodhaaf jibbe maqaa jijjiirrattee eegaa Addis Ababaa taatirraa jalqabee tolteen beetu takka uumamuma kee hanga namaatu dabee kanaaf oromoon iyya dabarsee walitti hime harka qaxxaamuree bahe bakka takka maastar pilaan murmee mormuus oromoon nagayumaan bahe likkisin galchinaa ji abbaa isaayyee kan sodaannu sehee eessa beekaree dabeesni namaa kun waan oromoon tahe Geetaachoo Raddaatis dubbataan isaanii namaa miti jee jinni oromooni jinniinu isaa sheexaanni baananii garayyuu oromoon nagayumaan bahe deebisaa jaraati kharrasaasa ta'e humaantamaan gatuus agaaziin bobbahee itti fufi oromoon waggaa tokko guutuu hiriiran dhaabne ummata biraatis kan isa keessaa Tigreellee reebne tana jidduu barnis marmaaree birraan barihee mukni daraaree warra baranaa kan baree garee jecha oromoon miliyoonaan bahee waaggalaatoonfachuuf horarra wal ga'ee osoo waaqeeffatuu ummata danuusan dhukaasatti banan lafarraa rasaasaan gubbaayis xayyaaraan summiitti roobsan meeqaa irraa galee meeqaa bahee hafe meeqaan tamii du'ee meeqaa qaamaan hafe haadhaa fi abbaan meeqaatu hongawe daa'imman ijoolleetis meeqaa iyyataamawe
humaan balleessinee duuti teessan dhima dhagaytiidhaa miti waan hin arkeen hima ayyaan irreechaa kan bara dabree guyyaa badii hin qabne yoom irraanfannaree hin irraanfannu'ee addunyaan dhageesse dhagayuu qofaami seenaanis barreesse. Lafa waaqeffannaa agaazii geessanii meeqa ajjeesanii meeqa fafeessanii shandaaffoo horaa dhiigaan balleessanii qilleensaas baarudaan dilas ciinceessanii wayyaanonni Tigraay waa ifqaaneessanii je'een seenaan duguggaa shanyii ta'u warra isaanii san irra deebi'an faraqaa isaanii. Ayyaan irreechaa kan bara dabree guyyaa badii hin qabne yoom irraanfannaree guyyaa qofaa miti wareegamtootaas kan guyyaa sanii lubbuu lagoo hin qabne qaalii dabarsanii seenaa badii hin qabne dhiigaan barreessanii hin dagatu Oromoon gootummaadhaa fi galata isaanii. Daawun wayyaanee jetti arraas dhaadannoon isaanii sammuu teenya keessaa nuuf haa geessu rabbiin ruuhi isaanii jannata isaa keessaa nuuf haa kennu nuti sabrii waan nu qabbaneessa. Duuti walii lamaa gariin dhiblooytuudha tanan obsinu'ee rorroo hadhooytuudha. Duuti waan hin hafnee durattuu jirti ajjechaa taatus lammini sabbarti tanan sabbarru ammoo dhalootaaf dabarti. Saba safuu qabu fincilus mormisaa nagaan gaggeessa ifii naman tuqan ammoo ifirraa nafu Oromoon jiileessa tuttuqanii kaasan jeeqanii hoodasaa ayyaana irreessa fincili nagayaatis guyyaa sanii as geeddaree bifasaa barbadeessu seene qabeenya wayyaane kan Oromiyaa keessaa. Aktiivistoonni Arabaa ja'an hoggaa odeeffanne walumaa galattuu waan nuti goone waan biraatii miti soda injifanne. Nuti ammoo Oromoon inuu baasa baafne sodaa qofaa miti du'a injifanne tanaaf qabeenya wayyaane biliyoona hedduu akka waan kalee badee goone guddina diinagdee parsantii 11 isaan odeessanis godaannisa nyaara isaanii qofa tahee akkaafu goone diinagdee qofaami caasaa bassaasaa aandila 5 sanis aandila 0 goone jabaadhaa Oromoo yoo jabaanne hin jirtu wanni nuti hin goone.